Amen. Sagaleen koo guddaa waan ta'eef yoo sirrabba ishee gadi qabachuu dandeessu. Akka booddee waliin jeeqne maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Amen. Baga gammaddan. Baga geessan. Baga Waaqayyoo maqaa keessan jijjiire. Amen. Baga guyyaa haadholii bara 2022 geessanii maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Inni nu gargaara Waaqayyoo eebbifamu. Amen. Nyaatanii dhufne yoo ta'e harka baasaa dhaqaati waan barbaadadhaa malee utuu fuuldura keessan dhaabadhu ameen jechuu dhiisuun cubbuudha. Maaliif natti hin tolu waan ta'eef Waaqayyootus immoo carraa kana nu kenne nama yeroo kana ga'u nu taasise waan ta'eef ameen jennee galata Waaqayyoof gashuu dadhabuun keenya feerri natti hin fakkaatu so yeroo hundumaa ameen haa jennu maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Ameen. Gooftaa Yesuus na gargaare. Ameen jedhaa maaloo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa guyyaa kana nu kenne maqaan isaa eebbifamu. Mee waa hundumaa dura mataa keenya gadi qabannee Waaqayyo akka nutti dubbatuuf hin kadhanna. Waaqayyo akka nutti dubbatuuf haa kadhannu firoota koo. Inni yeroo kana nuuf kenne. Inni sa'aatii kana nuuf kenne. Inni fuuldura isaatti bareennee akka dhaabannuuf dhuguma maqaa keenya kan jijjiire Waaqayyo haa eebbifamu. Inni nu wajjin taanaan inni nagaa nuuf kenninaan inni dhuguma jireenya keenya wajjin taanaan bayee nu wajjin gallaan haala hundumaa keessatti nu eegnaani warra har'a ga'an taane warra fuuldura isaa dhaabbatan taane warra maqaan isaanii jijjiiramu taane warra tokko jennee lama jennee tarkaanfannu taane kanaaf Waaqayyo Waaqa jiraataa galateeffachuun nurraa hin dadhabsiisu nurraa hin fokkisu isatu nama nu taasise isatu seenaa keenya jijjiire isatu dadhabaa keenya jabeesse isatu jireenya keenya butute walitti fayyise maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Galatoomi siin jenna Waaqayyo ijaa nu wajjin taateef si galateeffanna ijaa Waaqayyo gooftaa ba'uuf galuu keenya wajjin taateef si galateeffanna ijaa maatii keenya wajjin taateef si galateeffanna ijaa ba'uuf galuu keenya wajjin taateef si galateeffanna galanni guddaan siif haa ta'u galanni guddaan siif haa ta'u eebbifami Waaqayyo waa'ee maatii keenyaaf eebbifami Waaqayyo waa'ee waldaa keenyaaf eebbifami Waaqayyo waa'ee namootaas jiraniif eebbifami Waaqayyo. Maqaan kee haa eebbifamu. Amma immoo fuuldura kee jirra maqaa Kiristoos Iyyesuusin kottu nutti dubbadhu lapheen keenya si dhaga'uudhaaf haa banamu hafuura qulqulluu lapheen keenya si dhaga'uudhaaf haa banamu maqaa Kiristoos Iyyesuusin dubbiin kee akka iddoo kana hin dhufne dubbiin kee akka laphee namootaatti hin seenne hojjechuudhaaf kan ba'e hafuurri hamaan maqaa Iyyesuus Kiristoosin amma haa qabamu saba kanarraa haa qabamu maqaa Iyyesuus Kiristoosin qilleensa kanan qulleessa maqaa Iyyesuus Kiristoosin qilleensi kun kan qulqullaa'e haa ta'u dadhabbii baate kan dhufte maqaa Yesuusin rukutami maqaa Yesuusin wanta namni uffatu dadhabbii namarratti gadi qabdee kan dhufte hirriba baatte kan dhufte maqaa Yesuus Kiristoosin qabame. Gooftaa dubbii keessa dhugaa nutti dubbadhu. Yaa Waaqayyo cubbuun keenya sin daangessin ani namni dadhabduun kun yaa Waaqayyo fuula namoota hamma kana baay'atu fuuldura dhaabbadheen jira ani nan dhokadhaa ati mul'adhu ani nan callisa maqaa Yesuus Kiristoosin saba keetti dubbadhu sagalee kee malee yaa Waaqayyo wanni tokko asitti hin dubbatamin wallaalummaan yaa Waaqayyo gabaa jedhu maqaa Kiristoos Yesuusin saba keetti dubbadhu nu wajjiniin ta'e maqaa Yesuus Kiristoos jettee ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Dadhabinaa isiniin jedheera. Har'a guyyaan isaa baay'ee namatti tola. Baay'ee bareeda. Maaliif jennaani hunduma isaayyuu nuti dhuunfatee qabanneerra maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Immoo akkasumattis immoo namatti tola. Maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Sagalee Waaqayyoo waa'ee dubartootaa waa'ee haadholii raani maal jedha waa'ee haadholii waa'ee dubartootaa sagalee Waaqayyoo akkamittiin nu beeka isa jedhu waliin baran har'a mata dureen koo ani irratti dubbadhu yoon dheeressa daraa keessan natti himaadha dafeetan dhaaba jechuudha
sagaleen narratti dubbadhu ati eenyu yookaan immoo eenyu akka taate of beektaa kan jedhu irratti dubbadha. Namni dhalata in guddata bu'aa bayii baay'ee keessa darba garuu nuti akka sagalee waaqayyootti akka dubbii qulqulluu waaqayyootti akka waaqayyo nurraa barbaadutti ati eenyu yookaan immoo eenyu akka taate of beektaa. Dubartiin as keessa jirtu yookaan immoo dubartiin biyya lafaa kanarra jirtu waaqayyo akkamitti akka ishee ilaalu maal akka ishee irraa barbaadu of beektaa laata ati eenyu akka taate of beektaa kan jedhu irratti ni har'a dubbadhaa jechuudha. Macaafa qulqulluu keessa akkuma ganama sagalee waaqayyo keessa nu dubbisame seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18 irraa kaasee baay'ee nu dubbiste obboleettiin keenya waaqayyo ishee eebbisu akka jedhanan dubbisa. Ergasii waaqayyo gooftaan namichi kophaa isaa ta'uun gaarii miti kan akka isaati kan isa gargaartu ani isaaf nan tolcha jedhe. Waaqayyo gooftaan biyyoo irraa bineensa bakkee hundumaas warra qilleensa keessa balali'an hundumaafis bifa tolchee maal jedhee akka inni isaan waamu ilaaluudhaaf gara namichaatti isaanin fide. Wanti namichi uumama lubbuu qabatee jiraatu ittiin waame hundinuu immoo maqaa in ta'eef namichis horii qe'ee hundumaa warra qilleensa keessa balali'aniifis maqaa in baase. Namichaaf garuu kan isatti kan isa gargaartu hin argamne. Waaqayyo gooftaan namicha rafee akka of wallaalu godhee utuu namichi rafuu lafee cinaacha isaa keessa tokko fuudhee iddoo isaatti foon in guute. Waaqayyo gooftaan lafee cinaacha isaa namicha keessaa fuudhe sana irraa dubartii toshee namichatti in geesse. Namichis amma reefu ta'e isheen kun lafeen ishee lafee koo keessaa foon ishees foon koo irraa fudhatame. Isheen kun namatti waan argamteef namee jedhamtee haa waamamtu jedhe. Ameen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ati eenyu kan jedhuu fi dubartiin eenyu akka macaafa qulqulluutti kan jedhuu fi dubartiin madda gammachuu dhiira. Sagalee waaqayyoo kana keessa amma dubbifame maal arganna? Namicha fuuldura warreen uumaman kan qilleensa keessa balali'u kan dachee lafaarra jiru bineensa hundumaa fuuldura isaa dabarse namichaaf akka maqaa kennu. Namichi somaatti rakkanne callisee maqaa kennee dabarse. Booda garuu waaqayyoo namichi gammadaa akka inni hin taane yookaan immoo gammachuu sirrii akka inni hin qabaanne waan argeefi gara akkas jedhe kottaa namicha kana guutuu taasisnaadhe. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Namicha kana guutuu taasisnaadhe irribatti buusee raffiseeti namicha opereeshinii gochuu jalqabe. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Namichi rafuuf hin beeku opereeshinii godhe waaqayyo opereeshinii godhe lafee isaa keessa cinaacha isaa keessaa fuudhee waan bareedduu tokko tolcheetti geesse. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Oo jedhe amma reefu ta'edha. Ani madda gammachuu ta'ame jedhaa joo madda gammachuu ta'edha. Namichi waan hundumaa naa fuuldura isaa darbu akkas hin gammanne innaa isheen dhuftee fuuldura isaa dhuftu garuu oo jedhe amma reefu ta'edha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Amma reefu ta'edhaame warri dhiiraa jedhame amma reefu ta'edha. Qaata jaafuutanii sinitti fakkaachuu dide moo sinitti fakkaachuu dide dur fuutanii sinitti fakkaachuu dide. Garuu dubartiin ishee madda gammachuu taate isa dhiiraaf. Waa hundumaa gachisiisuu dandeessi dubartiin dhiira. Waa hundumaa dhiisisuu dandeessi dubartiin dhiira. Maaliif waan taateef lafee isaa keessaa waan fuudhamteef madda gammachuu isaa waan taateef namni dhiirri waan baay'ee dhiisuu danda'a garuu gaafa ishee isa gammachiisu argate niisa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Gaafa wanta laphee isaa tuqu argate numa dhiisaan jedhe maaliif ishee madda gammachuuti waan taateef waa hundumti nama boqochiisu waan hundumti isaan boqochiisuu hin danda'u. Wanti isaan boqochiisuu danda'u dubartiin. Kanaafuu of jate madda gammachuuti. Ameen. Ani madda gammachuuti jedhame. Please maaloo jedhaa. Ana miti kan siniin jedhe waaqayyootu jedhe man.
namichi gammade uffee amma reefu ta'e isheen kun lafee koo keessa waan baateef sirriitti waan biraa dhiiste namni haa jedhamtu galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namoonni baay'een baastanii beektoodha manaa keessaniif maqaa warri kaan hanii jedha. Kun immoo beebi jedha biyya keenya illee jiru beebesuu jalqabdan ta'een beeku malee biyya kanatti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maaliif akkas jedhu isinitti fakkaata? Uumama hundumaarraa qabeenya hundumaarraa wanta dhiirri qabu hundumtuu gatiin qabu innaa dubartii isaaf taatu arga. Wanta namni biyya keenyatti innaa baratee guddatee qabeenya horatee barumsa isaa dhumarraan ga'u maal jedha? Amma maaltu si hafedha? Amma gaa niitii fuutee mana godhachuu si hafedha. Hamma dhaqee dubartii argatutti hamma dhaqee haadha mana argatutti jireenyi dhiiraa hir'uudha. Kanaafuu nuti iddoo dhiiraa guunna jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Iddoo hir'uu guunna. Bineensi qabeenyi wanti laga keessa yaa'u wanti qilleensa irra fiigu hundumtuu namicha gammachiisuu hin dandeenye garuu kan namicha kiliikii isaa tutte isa Waaqayyo dhumarra uume isaa kenna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. In tutte bakka baay'ee gammade kanaaf eenyu akka taane of beekuun nutti jira jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni lammaffaan immoo karaa ittiin gooftaa Yesuus Kiristoos lafa kanarratti mul'ate. Maatiyos 1:18 yeroo keenya waan nu jalaa fixuuf otuu dubbisame illee gaariidha. Garuu namoonni hundumti keessaniyyuu kana sammuu keessan keessa waan qabdaniif isinitti himuu nan danda'a. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maatiyos 1:18 hanga 24 ammuma dhumaatti yoo dubbifattanii karaa itti gooftaa Yesuus Kiristoos dhalate nutti argisiisa. Dubartiin yoo dhiirri seera qabeessaan qabachuu baate jarjartuudha. Kun beekamaadha sagalee Waaqayyoo keessatti. Jarjartuudha yookaan immoo daftee waan hubattu. Kana sagalee Waaqayyoo jedha namitti kan jedhanis dubartiidha waan ta'eef. Okay, maaliif akkas jettee ottan seera uumamaa boqonnaa 3 irratti jarjartee bofa dhageesseetu namichaaf waan inni nyaatutti kennite ofiifis nyaatte. Dhiirri hirkataadha dubartiitti kanaaf isin jedha beektu. Dubartoonni baay'eetti gatii keessan beekutu isinirra jira. Maal kuttee natti kennite yaa haadha manaa koo jenneen? Maal kuttee natti kennite? Maal na nyaachiste jenneen? Oodhu jennaan fide deeggarxim godhee nyaate. Sababii kanatti du'i biyya lafaa irratti dhufee jechuudha. So Maatiyos keessatti immoo kan nuti arginu karaa itti duuni biyya lafaa kana dhufe Waaqayyo gooftaan maal jedhe? Inni sirraa dhalatu mataa kee mataa isaa hin dhidhiita jedhamitiirre Maatiyos irratti isa biyya lafaa fayyisutu isa mataa diinichaa mataa bofichaa dhidhiitutu argame jechuudha. Waaqayyoof galannaa ta'u. Karaa eenyu? Karaa dubartii akkam godheetu afurri qulqulluun garaa ishee keessa buleetu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni biyya lafaa fayyisu inni anaaf siniin fayyise inni jireenya keenya jijjiire inni du'a keenya gara jireenyaatti geeddare Yesuus Kiristoos karaa dubartittii sanaa dhufe biyya lafaa fayyise. Maqaan isaa eebbifamu. Nu fayyise karaa eenyu dhufe? Karaa Maariyaam dhufe. Karaa Maariyaam dhufe jireenya keenya geeddare. Kanaaf nuti addachuun wanta dubartiin qabdu dhiirri hin qabu uumamni kamiyyuu hin qabu. Nuti garaa keenya keessatti daa'ima baannee jireenya lubbuu haaraa lafarratti fiduu dandeenya. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. So we are special. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ani adda dhaame ani uumama addaati jedhamaaloo. Ati adda. Sababii ati adda taateef gooftaa Yesuus Kiristoos inni biyya lafaa kana fayyise karaa kee dhufe karaa dubartii dhufe karaa sana dhufeet biyya lafaa isa duuni liqimse biyya lafaa isa dukkanni liqimse biyya lafaa isa cubbuun liqimse achi keessaa nu baase. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Karaa kam dhufe? Karaa dubartittii dhufe. Karaa kam dhufe? Karaa ishee Waaqayyoof gadi jettee dhufe. Karaa kam dhufe? Karaa ishee Waaqayyoon sodaattee dhufe. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Karaa sana dhufe nu fayyise. Karaa sana dhufe jireenya keenya jijjiire. Maqaan isaa haa eebbifamu. Kanaaf nuti adda. Ani adda jedhaa maaloo. Ani adda jedhaa. Of shakkituuyi. Of shakkituu. Dhiirritu amma barbaade ol utaalee gad utaalee lubbuu lafarratti fiduu hin danda'u. Miti ijoo. Nuti garuu adda dhugaa.
adda nuti ameen jedhamalo ani adda ati adda waaqayyo adda godhe nu uume karaatti prosesi dhalli namaa garaa keenya keessatti uumame ba'ee jireenya argatu karaa sana waaqayyo gooftaan macaa adda godhe nu uume maqaan isaa eebbifama kanaaf eenyu akka taate obbeeki obboleetti ko eenyu akka taate obbeeki waaqayyo gooftaan adda godhe si uume adda godhe na uume maqaan isaa eebbifama erga adda taane eenyummaa keenya erga of beekne itti gaafatamummaan keenya maal yoon dheeressa ta'e sa'aatii keessa laalaati natti maanan gaggabaabsa maqaan waaqayyo eebbifama itti gaafatamummaan keenya maal warri dhiiraa dhiifamanaa godhaarra kanuma warra isinis dhaggeeffadha isinis sin gargaara maqaan waaqayyo eebbifama erga adda taane itti gaafatamummaan keenya maaliif nu uume waaqayyo maaliif adda godhee nu uume waaqayyo biyya lafaa kanarratti eenyum erga adda taane maaliif itti gaafatamummaan keenya immoo maal itti gaafatamummaa waldaa kiristaanaa keessatti maqaan waaqayyo eebbifama tajaajila mana qulqullummaa tajaajila babal'ina hojii wangeelaa keessatti nuti baay'ee itti gaafatamummaa qabna jechuudha dhiira biratti gama hundumaanii tajaajila hojii wangeelaa keessatti dhiirri qofti gaffa'ee yookaan immoo dhiirri qofti hirmaatee nu biraan hin geenye bara 2000 irraa kaasee jechuudha dubartiin gahee guddaa qabdi waldaa kiristaanaa keessatti hojii wangeelaa babal'isuu keessatti gahee guddaa qabdi responsibilitiin ishee guddaadha maalinni tajaajila wangeelaa roomee 16:1-2 daagimati paasteri duwwaa gargaartaa meenni naanis na gargaarme okay tokkoof lama feebeen obboleettii keenya ishee waldaa kiristaanaa keencheriyaaf gargaartuu taatee hojjettu adaraan isinitti kennadha isheenis kan gooftaa waan taateef simamsa warra waaqayyoof qulqullaa'aniif ta'uun ishee sima waan barbaachisu hundumaanis ishee gargaara isheen namoota baay'eedhaaf anaafis immoo dubbattee gargaaraa turte ameen galanni waaqayyoof haa ta'u hojii wangeelaa babal'isuu keessatti gaheen dubartii guddaadha jechuudha dubartiin kun waan gurguddaa gochaa turte namoota waaqayyootiif dubbachaa turte warra hojii waaqayyoo hojjetaniif mana qulqullummaa keessatti warra hojjetaniif dubbachaa turte waan baay'ee gargaaraa turte hojii wangeelaa karaa ishee hojjetamaa ture kanaaf namoonni biraa akka ishee fudhatama hin dhabnee fi bakka deemtutti akka isheen fudhatama argattuu fi dubbata Phaawulos ishees gargaara simannaa warra wangeela hojjetanii warra waaqayyo dubbii waaqayyo babal'isaniif godhamu godhaa simadhaadha galanni waaqayyoof haa ta'u maaliif hojii wangeelaa keessatti isaan bukkee waan dhaabatteef hojii wangeelaa keessatti isaan waan gargaarteef isuma mataa isaatiif illee waan dubbatteef hojii gahee guddaa waan baateef isheellee gargaara simannaa guddaa godhaafedha galanni waaqayyoof haa ta'u tajaajila ogummaa harkaatiin seera ba'uu 35-25-26 kuni beekamaadha yeroo mana qulqullummaa ijaaraa turanitti Museen kennaa fida kennaa hundumtu namni hundumtu kennaa qabdan gara mana waaqayyootti fida hin ijaarra iddoo buufata waaqayyoo ijaarra jedhee yeroo inni kennaa akka isaan kennaniif isaan kakaase dubartoonni ogummaa harkaa qabanii waan baay'ee godhan iddoo sanitti maqaa waaqayyoo eebbifama hin hojjetan ogummaa harkaatiin waan baay'eedhaanii gara mana waaqayyoo gara iddootti dukkaanichi hojjetamutti geessan kanaafuu dubartiin ogummaa harkaatiin waan baay'ee hojjette jechuudha beekamaadha kun biyya keenya keessatti dubartoonni daanteelii dha'u algaa libsi isaa maal jedhama afaan oromooti wayyaa siree sa'a algaarra buusa sireerra bu'u isa dha'u waan baay'ee hojjetu miti inni immoo mana waaqayyootiif dhaqu asillee jiru biyya keenya caarrataa jira waldaan caarrataa baasti wantoota gurguddaa
hin bitama jechuudha gatii guddaa baasa. Mana waaqayyoo ijaaruu keessatti dubartiin gahee guddaa qabdi jechuudha. Ogummaa harkaatiin asittoo yeroo wantoonni tokko jiran ogummaa harkaa daanteelii dha'uu duwwaa miti waa tokko hojjetanii namoota nyaachisuudhaan kanaan gahee guddaa qabdi jechuudha dubartiin mana waaqayyoo keessatti iddoo kamittiyyuu nyaata hojjetanii simannaa namoota waaqayyootiif godhamu godhanii kan nama simatan eenyu dubartoota miti. Kanaafiyyuu mana qulqullummaa keessatti mana waaqayyoo keessatti gaheen dubartii gahee guddaadha. Kanas immoo ba'uun dirqama nurra jiru jechuudha. Maaliif itti gaafatamummaa keenya kun maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Inni lammaffaan immoo tajaajila hiyyeessota gargaaruutiin fakkeenya 31:16 nan dubbisa akkas jedha. Isheen qortee ilaaltee lafa hin bitti horii itti dadhabdee argatteenis biqiltuu wayinii hin dhaabdi. Biqiltuu ishee jabeessitee hin hidhatti. Mudhii ishee jabeessitee hin hidhatti. Irree ishee cimsattee hin hojjetti. Hojiin ishee bu'aa akka qabu hin ilaalti. Ibsaan ishees halkan hin dhaamu jedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Isheen hiyyeessotaaf in arjoomti. Dadhabaadhaafis garaa in laafti. Ameen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Hojii baay'ee qabdi dubartiin. Hojii baay'ee waan hojjettu qabdi. Hunduma keessaa garuu mana qulqullummaa keessatti hojii dadhaboota gargaaru, hiyyeessota gargaaru, warra waan qabne waaqayyo siif haa laatu, waaqayyo siif haa godhu jedhanii bira darbuutu hin taane hiyyeessota gargaaruudhaan mana waaqayyo keessatti warra waan nyaatan hin qabne yookaan warra waan uffatan hin qabne yookaan warra jireenyi isaanii gadi bu'aa ta'e gargaaruu keessatti gaheen dubartii guddaadha jechuudha. Dhiirota qofa miti wantoota akkasii argee abaluu gargaaramuu qaba, abalummoo gargaaramuu hin qabu kan jedhu mana qulqullummaa keessatti wanti dubartiin gochuu qabdu inni guddaan isa kana jechuudha. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Kuni hojii nurraa eegamu yookaan immoo responsibility dubartiin bahuu qabdu jechuudha. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Hojii ergamoota 9:16 karaatti dubartiin waan akkasii waan hiyyeessota gargaaru hojjetanii argisiisa jechuudha. Laphee banamaa qabaachuu, gurra banamaa qabaachuu yookaan immoo wanta mana waaqayyoo keessatti sagalee gurguddaa dubbatamu dhaggeeffatanii hojiirra oolchuu keessatti gaheen dubartii guddaadha jechuudha. Hojii ergamootaa 16:14 irraa dubartii tokko argina. Dubartiin kun qabeenya qabdi, waan gurguddaa qabdi, waan gati jabeessa qabdi, naggaadeedhas hin nagaddi. Garuu gaaf tokko Phaawulos itti lallabaa jiruuti teessee dhaggeeffatte. Namoota baay'eetu achi ture, namoota baay'eetu sagalicha dhaga'uudhaaf waamame ture. Garuu Waaqayyoon laphee Liidiyaa baneedha. Sagalee Phaawulos dubbatu hin dhageesse, hin dhaggeeffatte. Kana booddee maatte yaa Phaawulos dadhabdaniitu koottaatte, goraas jette, koottaa mana koottatti in dirqisiisteedha sagalee waaqayyoo. Dubartiin yeroo lapheen ishee banamu yerootti waan sagalee waaqayyoo maal akka ta'e bartu namoota dadhaban namoota keessi isaanii waa barbaadu beekteeti koottaat. Phaawulos diduu barbaade wanti dubartittiin sun dubartii ormaa waan taateefi karaa sanatti goruun barbaanne garuu lapheen ishee waan banameef isheen garuu isa dirqisiiste akka isaan dadhaban akka isaan beelaa waan argiteefi koottaattee isa dirqisiiste. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf lapheen keenya innaa baname lapheen namootaa innaa baname maal gochuun akka nurra jiru maal gochuun akka waldaa kiristaanaa keessatti gahee akkamii fudhachuu akka nurra jiru nu argisiisa jechuudha. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Haadha ta'uu isaarra waaqeffachaa maanni kabajachaa irra jechuudha. Haadha ta'uu dubartiin erga uumamtee bu'aa bahii baay'ee keessa erga darbitee gaa'ila dhaabbattee maal gooti? Haadha taati. Ijoollee horachuutti deebite jechuudha. Of horachuu yookaan immoo of bakka buusaa deemu akkas taate jechuudha. Kuni seera uumamaa 2:22 akka itti Saaraan gammadde yeroo mucaa argattu kana nu argisiisa.
waggaa baay'ee obsite bara baay'ee obsite inta uyyuu jette abdii kutatte waaqayyo waadaa isaaniif gale na lafarra gottote garuu dhumarra inni waaqayyo jedhe waan hin oolleef Saaraa mucaa godhatte galanni waaqayyoof haa ta'u waggaa 90tti innaa waan hundumtuu bira darbame kana booddee ta'uu hin danda'u kana booddee abdiin qabu kana booddee wanti silaa dubartii irratti eegamu iyyuu dhaabbateer hafeera iddoo jedhametti Saaraa mucaa godhatte galanni waaqayyoof haa ta'u mucaa godhatteeti Yisihaaqetti kun kolfa baqa nama gammachiisatte hin kolfa haa ta'u maqaan isaa siruma saayyoo itti galanni waaqayyoof haa ta'u akkasaa ta'utti hin gammadde mucaa godhatte jechuudha kana booddee dubartiin haadha ijoollee guddisuu haadha ta'u ijoollee godhachuu ijoollee guddisuu kunis dirqama keenya yookaan immoo itti gaafatamummaa keenya maqaa waaqayyoo haa eebbifamu haadha manaa ta'u kunis amma dubbifan haadha manaa ta'u want hundumtu naasa fuuldura darbee akka sanan gammachiisne innaa haati manaa dhuftu garuu namichi hin gammade kanaaf dubartiin haadha manaatis jechuudha galanni waaqayyoof haa ta'u akkasitti beekuu qabna warri dhiiraa haadha keessaniif haadha manaa keessan sirriitti kunuunsitanii qabu sinirra jira ameen jedha beekuu fiitu sinirra jira maaliif jennaan dubartiin waan baay'ee dhaka ijoollee guddisuun waa hundumaa gochuun responsibility abbaa manaallee sinirra jira haadha manaa abbaa manaa keessan responsibility ittiin qabdan itti gaafatamummaa ittiin qabdan sagalee waaqayyoo sirra jira sagalee waaqayyoo dirqama nutti kennu qaba abbaa manaa keenya qabuudhaaf ijoollee keenya qabuudhaaf callisee waaqayyoo kennaa nuun kennu ijoolleen kennaadha akka nuti balleessinuuf akka nuti akka hin taanetti qabnuuf nutti hin kennu isaan qabuun seeraan guddisuun sagalee waaqayyootiin jabeessanii sagalee waaqayyoo keessatti kaanii guddisuun dirqama nurraa barbaachisu jechuudha maqaa waaqayyoo haa eebbifamu fakkeenya 31:15 akkas jedha isheen ganama utuu laftiin bariin kaatee maatii isheetiif nyaata hin kenniti xomboreewwan isheetis hojii isaanii hin argisiisteedha galanni waaqayyoof haa ta'u ijoolleedhaaf nyaata qopheessuun waan ergamuu qabu yookaan waan ajajamuu qabu yookaan waan hojjetamuu qabu mana keessatti hojjechuun gahee keenya maqaa waaqayyoo eebbifamu innaa godhu yookaan immoo maaltu na dhibe ijoollee walitti qabna jedhanii taa'uun hin danda'amu okay hin danda'amu gahee keenya waaqayyootu nutti kenne ijoollee sun kan keenya waaqayyootu adaraa godhe nutti kenne waan ta'eef isheen jedha dubartii ogeettiidha ganama kaatee nyaata ijoollee isheetiif hin kenniti achi booda immoo xomboreewwan nullee xomboree hin qabnu hojii ofuma keenyaatti bobbaana hojjetoota ishee jechuudha galanni waaqayyoof haa ta'u numatu hojjetaadha mana keessa sala keessas mitiirre mitiin jedhe kanaafuu gahee keenya ba'uun ijoollee keenya nyaata kennuun abbaa manaa keenya nyaata kennuun gahee nurraa barbaachisudha jechuudha maqaa waaqayyoo haa eebbifamu egaa kun hundumtuu gahee keenya kun hundumtuu wanta nurraa barbaachisu waaqayyoo dubartii godhee kan nu uumeef ba'aa kan hundumaa akka nuun baannee deemnuuf akka sagalee waaqayyootti akka nuti lakki jenneen jajallanne akka nuti lakki kun gahee koo miti jennee biraan darbineef akkas godhee nu uume waaqayyo responsibility gurguddaa waa'ee waldaa kiristaanaa waa'ee mana keenya waa'ee abbaa manaa keenya waa'ee ijoollee keenya hundumaa adda godheeti sirriitti wanjoo cimaa nurra kaa'e waa'ee waldaa keenyaatti gaafatama yeroo nuti waldaa keenya dhiisnu warri dhiiraa badaadhuma saayyuu dhimma hin qaban okay qabu itti gaafatama qabu garuu dubartiidha cimsitee kan qabdu iddoo kamittiyyuu iddoo maaliif jennaan isheen baay'ee essential oilii beektu miti essential oilii baay'ee barbaachisa wanta guddaa hojjetanii xiqqoo xabinnaatti gootan haala wantichaa jijjiirte jechuudha so nuti specialidha akka kana jechuudha adda jechuudha uumamni keenya dhiira mataasaa onnachiisuu kakaasu mana keenya keessatti akka manni ijaaramu akka isteeppi guddaa biizinasii keessatti illee dubartiin gahee guddaa qabdi galanni waaqayyoof haa ta'u yoo dubartiin itti seente hin jijjiiramu wanta achi siquu didee hin siqa maqaan waaqayyoo haa eebbifamu kun gahee keenya maqaan waaqayyoo haa eebbifamu akkasitti of beekuu qabna dhumarratti walaloo kan hin haadha barreessan qaba dhaggeeffadha hunduma keessan bakka sin bu'a waan ta'eef walaloo haadha jedhee waa ibsuu barbaade fakkeenyaan si ibsuuf jecha si tarreessuuf yemmuun gadi taa'u barbaade tan dhabe uumama lafarraa kan amma kee ga'u
hunda dandeessuu koo fakkeenya jaalalaa baattee na guddiste daarraan na tuwwiste siin maaltu naaf caalaa guyyaan tokko jedhee si keessatti uumame isa dur jaallattu naaf jettee jibbite kan dur jibbitu immoo naaf jettee jaallatte kan na barbaachisu fedha kan kee dhiiste ofii kee irraa baatee ana guddisuudhaaf ati baay'ee dhamaate haadha koo bareedduu siin maaltu naaf gitaa Waaqayyoon gaditti situ naaf dhiphata fakkeenya gudditti waldaa kiristaanaa tolchees yoon balleessus situ na gorfata yeroo hundumaattu situ naaf kadhata jettee naaf kadhatta nagaan bayi galii guddadhu balladhu baala qilxuu ta'i ilaamee dhala koo baradhu daldalii waan hojjettu hundatti sirritti milkaa'i jettee naaf hawwinaan ati na eebbifnaan kunoo anis milkaa'ee damee late ta'ee fooniif hafuuraanis akkuma ati jette guddachaa tan jira hin yaadda'in harmee giiftii koo bareedduu nagaan naaf jiraadhu ammansiin hamaan sin argatin ifii naaf jiraadhu akka aduu bariitti umurii dheeradhu akka maatusaalaa akkoo fakaagilee argi dhala waaqayyoo koo gooftaan siyaa jiraachisu nama gatii dadhabbii kee baasu anaanaa taasisu waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma kana kan barreesse an barakatuma nagaan naaf jiraadha bara kuma waaqayyo sinaa eebbisu mataa keenya gadi qabannee waaqayyoon kadhanna isa guyyaa kana nuuf kenne isa sagalee isaa nutti dubbate eenyu akka taane kan nu beeksise maaliif akka uumamne kan nu beeksise waaqayyo isa nutti dubbate waaqayyo gooftaa maccaa hin eebbisna firoota koo hin eebbisna isa nu jijjiire isa nama nu taasise isa dhuguma bu'aa bayii keessa baanee gallee hundumaatti nu wajjiniin ta'e kana hin eebbisna waaqayyoon cal'istaniin dhaggeeffatinaa waaqayyoon cal'istanii gurra keessan jalaa qabattaniin taa'inaa waaqayyoon waaqayyo waan adda godhee nu uumeef qaba waaqayyo waan bineensotarraa warra laga keessa yaa'anirraa adda godhee nu uumeef qaba waan itti responsibility nuuf kenneen lafa kanarra nu kaa'eef qaba maqaan isaa haa eebbifamu kanaaf waaqayyoon hin galateeffanna firoota koo isa adda godhee nu uume hin galateeffanna maqaan isaa haa eebbifamu maqaan isaa haa jajamu adda gootee na uumte waaqayyo eebbifami jennaan waan guddaa seenaa koo jijjiirte karaa kootiin biyya lafaa dhufte jennaan waaqayyoon waaqni guddaan waaqni jabaan uumama dachee lafaa kan raasu kun inni namatti mufate waaqayyo gooftaan maccaa badi gatii balleessaa isaanii inni itti mufate karaa dubartii ishee waaqayyoon sodaattu karaa dubartii ishee waaqayyoon dhageessu bara badaa keessa bara namni akkuma garaasaa jiraatu akka horiitti jiraatu keessa qulqullummaa ishee eeggattee teessee kaadhima ishee too eeggattu atiin barbaachistattiin jedhe kootu ani karaa keen biyya lafaatti hin jijjiira karaa keetan biyya seenaa biyya lafaa kana haaressa atiin barbaachista yaa dubartii qulqulleetti yaa dubartii ayyaana qabaattuu nana kootu karaa keetan dhufaa jedhe waaqayyo gooftaan maccaa karaa dubartii sanaa dhaqee seenaa ishee jijjiire seenaa biyya lafaa jijjiire nullee warra fuula isaa fuuldura bareennee dhaabbannu warra dhuguma seenaan keenya biyya lafaa kanarratti argamu warra silaa duuni nuuf malu jireenyatti nu geeddare warra seenaan keenya qaata dhabame awwaalli keenya illee tarii marga baasuu danda'e har'a garuu maqaa isaatiin jiraanne har'a geenye maqaan isaa haa eebbifamu maqaan isaa haa jajamu hin galateeffanna waaqayyoon hin galateeffanna waaqayyoon isa nu yaadate isa karaa keenya darbe isa karaa keenya darbe iddoo itti hidhamnee jirru iddoo itti gatamnee jirru iddoo itti dhuguma namni nu bira darbee isa karaa keenya darbee seenaa keenya haaresse hin galateeffanna waaqayyoon isatu nu haaresse dhuguma firoota koo harreen sun waggaa baay'ee hidhamtee achi dhaabatti abbaadhumti harree sanaayyuu garagaree ishee ilaalee hin beeku ture achuma dhaabbattu
uffattee dhidhiittatti garuu gaafa karaa ishee darbe garuu gaafa ilmi waaqayyoo karaa ishee darbe dhaqaa hiikaa fidaa jedhe gaafa hiikamtee dhuftu namni gadi jedhee inni dur karaa ishee argine inni dur waan isheen irra turte argine marga buusee fi baala meexxii hafee fi irra darbe deemsisuu jalqabe akkasitti waaqayyoo gooftaan lafa nuti dhabnee fuudhee har'a jireenya keenya haaresse maqaan waaqayyoo haa eebbifamu isatu jireenya keenya haaresse firoota koo isatu seenaa keenya jijjiire firoota koo haa galateeffannu waaqayyoon haa eebbisnu waaqayyoon haa eebbisnu waaqayyoon galateeffamuutu isaaf ta'a olol jechuutu isaaf ta'a olol jechuutu isaaf ta'a waaqayyoof maqaan isaa haa eebbifamu ulfaadhu waaqayyo ijaanu jaallatteef ulfaadhu waaqayyo ijaanu gargaarteef ulfaadhu waaqayyo ijaa karaa keenya darbiteef ulfaadhu waaqayyo ijaa seenaa keenya jijjiirteef ulfaadhu waaqayyo nama nu goote warra gatamoo warra namni bira darbe maqaan waaqayyo haa eebbifamu Hannaan gaafa callettee dhala dhabdee namni ishee abaaru lubnillee isaa galuu didee karaa ishee darbe maali dubartiin ana himmachoofte ittiin jedhasan callistee fuula waaqayyoo fuulduratti callistee waaqayyoon kadhatte namni waan barbaade naana jedhu lubni waan barbaade naana jedhu ani garuu waa sirraa barbaade jette ani garuu isatti na uumteef isatti maqaa koo jijjiirtuun barbaade jette ati akkanin dhala godhadhuuf dubartii guutee na uumte amma sirraa waa barbaada utuun sirraa waan argatin utuun sirraa san barbaaduun argatin iddoo kanaan ka'u jette xaxxettee teessee dhaggeeffatteen kadhatte waaqayyo simmoo ishee yaadate maqaa waaqayyoo eebbifamu waaqayyo ishee yaadate isa isheen dinuufatte isheen ciniinnatte garaa ishee keessatti kadhattu yaadate waaqayyo har'a si yaadata waaqayyo har'a seenaa kee jijjiira isatti itti gumgumtu isatti ciniinnattee baasu isa garaan keetti dhiigu waaqayyo waaqni jiraataan har'a deebii isaa siif fidee dhufee jira waaqayyo waaqa jiraataa ibsaa qabatee gara kee dhufee jira maqaan waaqayyo haa eebbifamu haleluuyaa hinnufa gara kee ibsaa qabatee dhufe seenaa kee jijjiiruudhaaf dhufe isatti itti waamamuu qabdu baatee dhufe Yesuus haleluuyaa maqaan waaqayyo haa eebbifamu seenaa keenya waan jijjiirteef yaa waaqayyo waaqa jiraata dhokataa garaa keenya keessa jiru waan argiteef deebii qabattee waan dhufteef maqaan kee haa eebbifamu Yesuus galatoomi waaqayyo amma immoo addatti si kadhanna waaqayyo waa'ee biyya keenyaa si kadhanna abbaa koo guyyaa haadhotii kabajuudhaaf har'a yaa waaqayyo gooftaa qophaa'anii utuu si eeggatanii garuu tasa kan dhabaman yaa waaqayyo gooftaa Yesuus ilma waaqayyo mootummaan taaneen billaan taaneen kan nyaataman haadhotii baay'ee jiru yaa waaqayyo biyya keenya amma si kadhanna maqaa Yesuus Kiristoosin dukkana biyya keenya haguuge kun maqaa keetiin haa cabu Yesuus kan nama boosisu kan haadha boosisaa jiru kan ilmaan boosisaa jiru kan yaa waaqayyo gooftaa bineensi biyya keenyatti argame maqaa Yesuusin haa qabamu maqaa Yesuusin haa qabamu dukkana uffise dukkana baate kan deemu biyya keenya keessatti Oromiyaatti kan argame biyya Itoophiyaatti kan argame bineensichi maqaa Yesuusin haa qabamu hingaanuun jedhe yaa waaqayyo hingaa jedhe yaa waaqayyo saba keenya beelli fixeera yaa waaqayyo saba keenya dadhabbiin fixeera yaa waaqayyo saba keenya qaala'insi jireenyaa fixeera yaa waaqayyo ulaa kee bani waaqayyo yaa waaqayyo saba Israa'el waaqayyo gooftaa Yesuus ilma waaqayyo bara yaa waaqayyo Elsaa'i deemaa ture sanatti biyya lafaarra barri qamadin dhufa bari kanarra waan nyaatan nabdan bargaru gatii gadi bu'aadhaan daakuu dhufa jennaan mootichi tuulaa waaqayyo yubaname kun ta'uu danda'a jedhe nuti garuu har'a si amanna waaqayyo biyya keenyaaf ati hingaa jedhe biyya keenyaaf eebba kee bani yaa waaqayyo inni bara Elsaa'i hojjette yaa waaqayyo eebba kee bani Yesuus maaloo dadhabaan saba keenya jabaatu ergamaan du'aa ergame yaa waaqayyo biyya keenya nyaachaa jiru kun rukutamu humna qabda qabi yaa waaqayyo loltoonni qabuun danda'a
Yesuusin haa qabamu. Maqaa kee maqaa Yesuusin haa qabamu. Maqaa kee maqaa Yesuusin haa qabamu. Abbaa koo hingaa nuun jedhe. Biyya keenya hingaa jedhe Waaqayyo. Mootummaan hamaa kun, mootummaan dukkanaa kun, mootummaan yaa Waaqayyo bineensicha wajjin mallattoo qabu kun maqaa kee maqaa Yesuusin haa garagaru. Teessoo isaan galabbata haa galabbatu. Maqaa Yesuus Kiristoosin teessoo isaa haa gombifamu. Si kadhannee yaa Waaqayyo mootummaa nagaa nuu kaasi nuun jansiin jenne. Ati yaa Waaqayyo gooftaa Yesuus ilma Waaqayyo barri adabbii saba keenya waan hin dhumneef mootummaa bineensaa kana nurratti kaaste. Amma garuu si kadhanna maqaa kee maqaa Yesuus Kiristoosin mootummaan afaan nagaa garaa keessa Waaqayyo jal'ina hojjetu garaa keessa nama ajjeesu kun maqaa kee maqaa Yesuus Kiristoosin teessumni isaa kan galabbatame haa ta'u. Maqaa Yesuusin teessoo isaa kan galabbatame haa ta'u. Jal'inni mooraa sana keessatti mari'atamu. Jal'inni yaa Waaqayyo jalloota mari'atamu. Mariin warra jalloota mooraa sana keessatti mari'atamu kamiyyuu haa fashalaa'u. Maqaa Yesuusin haa fashalaa'u. Maqaa Yesuusin haa fashalaa'u. Humni xonqolaa Waaqayyo phaaphasotaan hojjetame. Humni xonqolaa yaa Waaqayyo qeesotaan hojjetame. Sheekotaan hojjetame. Maqaa Yesuus Kiristoosin mooraa sana keessa kan jiru namicha sammuusaa fuudhee kan naannesse amma nan qaba maqaa Yesuusin kan bushaayee haa ta'u. Maqaa Yesuusin kan bushaayee haa ta'u. Afaan isaanii arraba isaanii wal jala dabarsu Waaqayyo. Isa isaan saba fixuuf irratti mari'atan walitti isaan naannessu Waaqayyo. Naannessu hin dandeessa Waaqayyo. Si argineerra hojjettee yaa Waaqayyo gooftaa. Ammas maqaa Yesuus Kiristoosin mooraa sanatti si erginaa tachi keessa gal. Ingoota si haa galatu. Gooftaa Yesuus seenaa saba keenyaan geeddarta si haa galatu. Warra irra geddan, warra irra bo'an, warra irra wayyaa gaddaa uffatan hin gammadu si haa galatu. Barri nagaa dhufee barri yaa Waaqayyo ilillee biyya keenya hin dhufa si haa galatu. Abbaa koo hin dhufa si haa galatu. Seenaa keenya geeddarta, seenaa biyya keenya geeddarta si haa galatu. Ormoonni akka hawwan warri biyyaa ba'anillee akka hawwan ingoota si haa galatu. Abbaa koo maqaan kee eebbifamu. Waan nutti dubbatteef ulfaadhu. Maqaa Kiristoos Yesuusiif jettee. Ameen.